Isaa jala yaatee maqiyaaboonni qoranii farda inni dhufanii salaamu alaikum jechuudha. Abiirri eessa jira? Ooyiruu jira. Aboo nama gurguddaa dhufe kan fardarraa hiika. Ilma tokko dhufe hojjan Ibrahim dhufe obbo salaamu alaikum. Alaikum salaam jarana waa isee illee beeyne. Salaamu qoomu karuu na barre jarana waa isee illee beeyne famaa labis an jaabee jirinoo. Egaa gadi ta'an keessummaa deemeetuma sangaa guddaa fi gaajee qalanii haniiza godhanii dhiqadhaa jedhanii Jibriil fa'a giiftiin dhaabbattee nyaata fidanii fi harka hogguu buusaniif nyaadhaa hogguu jedhan nyaanni eessa saboo jarana maali wanni nyaanni fi simmaa ofirraa sodaanne Ibrahim Askoot barana Jibriil fa'a. Kunis Mikaa'ilii waan nyaannu nuti. Saba dagoo isin hin nyaattani maaliif dura mulluqtaan mi'eessan aboo dhageessa jiraan bakka dhufe birra nyaata namni wadaaja duuba ilma uumaan baranaa hadhaloonni bara egereete wayinuun taane kamraatu qaamatu fasakkas waja arriin dhallaa jechuun wadaajaa dhabuun kaani jeebbee kun yakun sin galle. فلما زال عن ابراهيم الروع اما وداني جبريل فلف بؤا يقول إن قافز بعد أبو إبراهيم الرجا وداني dhabamuun kaayinii janiba giiftiin if dhoyteet wayi nuun taane arrii wiliin allaa jennaan bargooytaan dhabumaa jaa dhabumaatu hin jirre birabbi kun yakun hoggoota Ibrahim falaman nukka'ee jeeban amma jaranna eessa yaatan aboo sanduumitti yaana orma sanitti naa baala darbu dhiiromee jara ifi jibbaannaa yoo dhaabbattanoo inna Ibrahim la halimun awwaa jaaba saaru jaatinaa fi qoomi nuti ilmaa dhaabbata jaabar ifi jibbaanna jara hiriiroo hundinuu isaan godhame Ibrahim nuun taane kanaati firraa dhaabbadhu jedhanii akkasii ganda san bombiitti darbanii kaan dachiitti garagalchan. ووهبنا له إسحاق غافس بر هو جيفتين بويته وأرين طلع جئ بر ilma garteeti ilma ilmaatu gartanii abooraddan jechuudha laal Isaaq wa Yaquuba kan siin gallennu Ibraahim bisa nama Jibriiliitu bar ilma dhalteetin tan ilma ilmaatu abooraddaa siin jaa jechuudha. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا إسماعيل وما دي إسماعيل ما تعرفوا قيمتي إسماعيل كان جيفتين تنكتات خير بيجسان جيش بويتان جيش غندساني ganda makkaa bakka amma isin ormi dhaqee bara deeggartaa isin dhaqee ishee saffaan dhaqalta jalaa gubbaan bonni bukaa isin haajonni haajota jedhanii gartan suni ganda muka malee dhaddacha malee waa takka hin jirre Ibraahim Haajaraa fi Ismaa'il geessee qaqqalloo xiqqishoo takka shumburaa fi hoddaa tokko bishaanii wajjichi kaayee birbiraa garagalee. Jaartiin isiin akka nama gootu gartee miti. Lubbuu isiitiin namni namarraan baasu jirtu namni jaartiin afaan garagalte. Jaartiin ati jaalattu duuba maa sodaatatti ni jaalataa sodaatee beekaa. Rabbi isin yaa qajeelchu beeree. Ibraahim akkasii jingitee ol qoqqayyaaraan fuudhee geessee dachiin sammuu amalee kan jir achi kaaye maal itti himee Jibriil dhufee kun pilaannin mana kanaa manni kun dur ijaarame malaayikaa ijaarame asii fi asii mana kana ijaaruuf teessaa gurbaan kunis asii guddatee wajji ijaartanii haa as taa'u asii dhiisii deemi gootaan naa quba qaba je'eehi. Jee geesse gaara keessa waan takka lama isin jirani. Hogguu biraa as garagalee yaa Ibraahim akkanuma immoo akkanuma deemta cal jedhe. Rabbiin siin je'e moo jennaan ee jedhe hogguus lafa nu kaa'u haaya jetteen. Jennaan hogguchi deeme boo'ee duuba Ibraahim ka gaafatti ibidda darban tokkichummaa rabbiitiif ree waadaaliyyaa isaa abiyootii gibii dhawaa beekee miti bakka abiyootii sanii wayi boo'ee sin gallanna bakka abiyootii gibii dhawuu sanii ni gubatee jira. Bakka boonqoo sanatti hogguu as deebi'ee jaartiin akkas jetteen rabbi jeen inni taraktu zurriyyatii biwaadi ghayra zii zar'in yaa gooytee garaa hin baqaqe ilmootoo mana lafa gogeessattiin dhiise mana kee biratti garuma feetee kootti fidii jee boo'e bishukin jee garaa waa dhale kun akkas Ibraahim boo'e kaa garaa waa dhalee bar boo'eeti gooytee gamayyuutti deemsisi jee ganda sana gura ixan ammoo wanni cufti tan jirra jirti. Wanni jirra jirti hogguu san osoo ormi karaa yaa'uu dachii sanuma takka jiru bishaan hin jiru goggoga Ibraahim kuteemi bira jiruumiitu osoo karaa san yaa'anuu godaanna akkana laga gamaa bar karaa yaa'anii shimbirroo bishaanii bakka sanii harkan laal isin kaateeti midhaan duraa dhumee yaa bishaan harkisan dhumnaan bakka sa'ii san hoggumee qaceete tulluu san irra baate asirra baate mucaa kana lafa dhiiftee bishaanii jecha yaa antal jee lallabuutti. Bakkuma mucaa san laalladhume zimban zimban jette isiin ifumaanii bara hii jetteen hin dhagaa jechuuf Jibriilitu bara bakka sani bishaan laali jechuuf bakka mucaa san mucaan dhiite san hogguu as deebite kunoo bishaan burruqii bari isiitu zimbal jee lafa qabe silaa maddi san isaa barra guddaa ta'a jaani bishaan bahanii fi achirra teesse amma goojjoo kaayattee safarri karaa yaa'u abbuu as laalan simbirroo bishaaniiti argamtu biyya san hin jiru. Warri godaannee uni beekaa miti. Hayi amma bakka san simbirroon sun ta bishaaniitii mi'ee bishaan asi beeytu boombee dudubbii itti gorree ilaallu malee nama ergaa jaan. Achi dhaabbatanii ilaala. Saboo bishaan tuni jirra eessaa jira simbirroon tun agartanii bishaan irra naannoo. Ogguu dhufanuu kunoo bishaan ni jiranii takkaa bira ta'a mucaa xiqqaa wali. Haala dhiiraa eessaas ta'es asumaan taaboo qubadhee nuti si bira qubannu qubadhaa. Bishaan ammoo bishaanumaa keetiin tuynu nutis ilma kana barcumarra keenya si galta miti ilma looniis ni kenninaa fi madhicha murraa hayyeehi ni taate akkasi qubatan bira haadha midaate gurbaa barcumarra kaaye haadhamiina jiroo kusa godhan dhaddacha biyyanii baqaysan harratti muran damiina guddate afaan arabaa dubbate rabbiin duba ilma fuula oliitiitu hanga jedhani. Ilma fuula olii jechuun kan guyyaa keessaa ilma godhatanii barcumarra kaayan deemaa dhufeemi. Ilma fuula gadii kan jedhaniin bareera bareentumaatitti dhalate haatee gudaltu maaltu dura ba'a? Mataa jii dura. Nama gale irra jabeessan. Ismaa'il ka'eeti nabiyyii ta'e ilaala araba saniif. Inni sanyiinsa arabaami abbaan Ibraahimii miti. Asitti wanni wahabnaa lahu Isaaqa wa Yaquuba ju'uuf yoonii fi Ismaa'il araba gosa galee miti. Iji haa. Irra hootu namni sanyii fi irraa waan hafuu jaallaan. Namichi adaree kana keessa galee adaree hamate jechuu afaan kitaabaatiin si hima. Nuti as keessa jiru adaruu ifiin jechuu. Warra keenya achiisa yoo jennu osoo ganda kanaan du'aa jiru hojii qabnu kumaa nama waan fiidaniif hin qabu namni jaa jechuudha. Akka qalbiin orma kanaa hin cabneefi wahabnaa lahu Isaaqa wa Yaquuba ja'a malee Ibraahimii onnisuu dura. Sungaa qabiilaa guddoo mootii Arabaa ta'e moon taane. Ibrahim ajama haa. Saniif jecha walitti hin dhaabu kan madhiisa laallaa. Waskul fi kitaaba Ismaa'il jee lafaa kaasa bara heera diddaa. Heera kana cabsu jechuudha. Namichi tokko kan oolee gosa galee ala hin gallannu. Yoo ala himate akkam jettin oolee. Yakkaa miti jedhe namichi duruutti warra isaaniitti dabre jaabar. Warra isaanii kutee na dhiise jaabar. Tana barsiisuudha akkana jechuun si agaltu. Quraanni kun akka qooqaa. Kullan Isaaqii fi Yaquub illee hadeeyna nin qajeelche maalitti? Rabbiin tokko jechuu tana nama barsiisu. Hadeeyna jechuun maanaan ishee keessa akkam yoo jettan. تلك الرسل فضلنا بعد ما لا بعد بنجو برجرتين ارجسامي هي فضلنا بعد ما لا بعد بنجو توحيد خنا شريعة ناموس باچو تجاري إيكا الناموس جتون ناموس توحيد خنا guddoo libertii tarraa olii tana namicha takkaan ba'in barsiisee keessa kaayuu tan san keessatti faddalnaa badu malaa badu wal dabra jechuudha sanma keessa dhiiraa laata kun karraa boodaa wayii si himaaqa وهدينا وجوجو سنين كيس خايتشو ونوحا هدينا من قبل برنوهيس أماس دوبة كراما جمانت إبراهيم الركاتن سيهنا ونوحا هدينا من قبل سيقول بل إذا درت اللي كراما جيته أبيوتي بكانجه نجراهي إيه جاني نوحي جانيني إسرتو دبين كاته دبين تنمين دبين نمر ربين تهيامو نبي نوحي الركاتن شو إذا أول مرسلين نوح جانين قاف آدمي في شيسي في إدريس هو نمو ربي توكي شمالي دبتو انجر مالي انجر أولو قتجون أكجب بلسو مرشات الفتشون خخافات الفتشون بدينا كان أقوتي أكتل اتقوتي برون درن لفت قويتان آدم دربي أكمل بيخ جنة خيسة تايت الفرد نيا بجنان إسا غديده جاتي قويتا أيو تنيا يقدو تخاسه سونو كاسه أچيده مبتتني أتشورو أفيني وإذا داخجي أتي قتل مدتة أفنان وأقوان قتل إسا حافظ سنبرون وان بدينا نكا اتبوسا من الآن كون شوغو ترتها كنت أبرون سنبيرا دبري بدينا بها برون إيسا تاجيتو ميبي غيرمي كان لا وشا بكافر قداني تكافيلني خيسد دي بسني غنانا جاني بها كتاتو قداني مي تانا برون زمن ميك أخا خوچو دوچون برون زمن ميك أخا. Tanaafi namichi namitti toltu malee abadan gara biraa deddeeman seera Rabbi biraan deemu. Hogguma oofanii qonna baranii huccuu dhawatanii sibiila tolchuu baranii ka'e boojimaa fudhatee gara biraa deemutti ka hogguusi Nuuh erge gooytaan. Sigalte laa tazarunna waddan walaa suwaa'an walaa yaquusa wa yaquuqa wa nasraan jenne. Dhage quufanii barsaa jiru warri quufu malee ibada. Mee guyyaa sargoon asiin naannoytee jirtu nama ziyaaran bira dhaqee taa'u fida. Yabbaleessoon natti isin aarina. Nama Rabbii cuma bira namni dhaqee hogguu jabaatte Rabbii wanni jiru gaafa jabaatte na malee yaamtu kaju. Gaafa san nama yaamtu hogguu jiru kabdi ziyaaran sanuu kanuuf tola jaan guyyaa san. Aboon irraa yaa gaafa nagayni dhufe dhuftaniiti amma waliin nu qabanii jaa. Akkanuma akkanaami. Akkanuma akkanaami. Akkan dubbiin akkana jaa. Hogguu nagayaa haya gaa namni akkana jaba Rabbumaa jaa Quraana kana jaanaa miti. Hogguu nagayaa akkasii Rabbiin nama malee yaamtanii yaa. Hogguu rakkoodhaan na bira. سقلته فإذا نجي فكشفنا ما بهم من ضر فإذا هم وإذا هم للجوا في طغيان جابر. سقلته بر مرة كأن لم يدنا في ضر مسه من قبل جبل هجر قوباسه غافه سرقون دمي كي يشبرين هجو هنكتيا مرة كأن لم يدنا أكن ممدورنا يامي في ضر مسه cinqii isa qabattee sarajooti Oromoo maarra jedhanii hidhanii sananii furiniitti marraachi garagalee deema. Jarbi Rabbii jaabar ka'ee jejimaa fudhatee warra biraa deema jee. Ka gaafattuu bakka takkaan teenyu nu qaban jedhanii addaayyaan. Dhuga moo dhugaa miti dubbiin tun? Dhuga laal. Warra tawhiida Quraana kana biraa hafu Rabbiin waa godhe. Wa min zurriyyatihi si galtee Daawudii fi Suleymaanii fi kun cuftinuuhuu si galtee ka akramu maskuurin. ومن ذريته ذريانه الراهي أماس داود سنين أرجع سليمان الما داود النبي دا أيوب جانيني أماسي سقلته أيوب كني في المعموس إني تقال إني يعقوب تنقل إيسى كلا فرنجوت عندكم أيوب كني فرنجي بيتامي فرنجو ما ديتنا خواجة أنا خواجة جورجي سمع إني أيوب كل غريكي رابير إيه عموسي يعقوب كان هاتو سلا أم إنسي تبرانغفا إنسي تين بيسيد برسا واني وصوج هاتي يعقوب الرفيتي مي أبو ستين دام مدعيسا كوني ديمتي غارة وانا بربادي فوني 6 سنين تفاجئ فوني في نراري فديتو بربادي يجو خنسلت خطي هاتي كتاب مالك قبضي يعقوب جلاب مدكي سيقول هاجدوش برا قربيسة والنبي تسن الرافودي إيه الدفيق اللي جتني هاتي بسوسو قرباني اللفن يا أوكنا فيتي خن كأيت خان غارا برباد غروب وقته خن أسمع في ديت رفيدونو قلي تبسي قده خرب الداسني في جه في نمين أبو دونو بفته جيل إيه يا دو خاجني تبسي قدني بلا في دنيا هاتي قبكيتما اتفيد سيد برسي جيبا خني أسري أشي خني قاله فيدي أسري قلقل أبو خيجيها مالبو أما فيدي بقى إيه نيات أنا إيه سوبر أبو خوياه الله كان ما نفع أبو هاد أبو نيتين كان نمتون يا أبو نيتين خاتم ما سياي نسين قال الدورسي جيري مريزو غلان أبو دنور إيه بتقول يا أبا دوبا كمين تاجتشو هما أبو سنتاتون جرتو يعقوب كن إسرائيل اللي بيتني مثل إسرائيل اللي بريني خكنا وده خاتي كنا وده أي بيخني إسرائيل جاني يعني إسرائيل اللي بيداني أتيز جيا مخو هاتي تندل جي أمو ونين أنجو إسرائيل سمالي نمجراتي نسمة عاجل توجه أما أمريكا ملا جرتي إنجليز ملا جرتي إيسو نقدر تلا ليس ورئيسان ورئيسان إيسو كجاكم فرقرنجي كان هوري سمالي هم جراتين جيبر ونما ورّا يعقوبواتيس نبي ما اللي كده برسوس خيزة نبيين هنو أركبوا أمو سيدوبانو من تهيل بيا ولاغان ساعة عبد ملي سني زي بدني فرته يوني في إلمان يسوع برد عبد ملي إسرائيل بيا بعد خلاص بيا أباسنيتي أما إنسان تبرد دجاس سلام زري أيوبين كوني المئي أموس بنو رازق بنو عيس بنو إسحاق سني بيخ يوسف كايزن بيتن كوني المما إسرائيلي هو الما يعقوب سن الما يعقوب خنين كستفدو جار يعقوب في يوسف بنيامين كان هذا إساني تفداه. Jaartii haadha sodaatan ilmaan fedhanii bar dubbii namni lama fuudhe kun ilmaan wal qixa fedha guyyan garan numa fedhaa jinaa tokko sodaa jaartii fi fedha jaartii fuudhee kan. Namni lama natti hin godhiniin takadhattanii. Ammaan feeneef yoo as jinqiti. Kanaaf Yuusufiif kana jaalata yaa kun. Muusaanis Haaruunillee zurriyyuma isaatiya. Wakadhaalika akkumaan jaasan wilataa isaanii kafaletti najjil muhsiniina nama karaa isaa qabate. Wakadhaalika najjil muhsiniina tanaan manaa isiniin. Wakadhaalika akkumaan jara anbiyaa san darajaa guddoo san kennee fi baallee suuqqatanii jannata dhaqan sanitti najjil muhsiniina isinuma kana baana. Isinuma qatattaa'u huyyaa. Muhsin jechuun ihsaana wama ihsaanu jechuun maal maanaansi wama ihsaanu jennaan maal jedhu anta abu zayyafa kaannaka hoo kaannaka tarahu laalla fa innakum nakun tarahu fa innahu yaraak namni rabbiin na dura ta'a liqa wambar na dura ta'a jiru kabiraa yaammataa fi ihsaana jechuun maanaan isaa kana guutaa bar muhsin hin jedhamnu nuti yoo ilmaa rabbi malee kabiraa arkuu dhabne malee qa وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى عماسو خلينا zurriyyuma Nuh irraahi zurriyyuma Ibraahim irraahi jarri kun laa sin galle amma kanuma Ibraahimii fi kanuma inni isaan kun jarri kun amma ilmaan Ibraahim haa ta'u Ibraahim eessa gala Nuhuma gala jirra iddoo tana ilmaan dhumanii haami ilmaan saami laa saami galan isaan saamitti galan saamiin kun abul fursii fi si galtee miti ruumii fi wal arabii fi kan Israa'el jedhaniin. Warri anbiyaan irraa argames saamsani. Araboonni kunis Israa'el kunis Muhammadii fi amma Muhammadii fi Iisaan faan Muusaan faan bar ilmaan masaabuuti. Ilmaanuma Iisii bar. Kan Araboo asitti orminuun bar diin Arabaa tokko qabattani. Isin diin Arabaa Arabitti hayimaanotu. Arab hayimaanotu jechuun dhageenya isin. Bar diin kun ilmaan Iisuu sanii ni dhufanii. Duuba yaa amaarri maal qabate? Diin eenyu qabate? Yesuus iji ka Isa. Isa Gondar moo Goojam moo Manzeedha moo eenyu inni moo Oromoo Isa maal? Bani Israa'el ji eenyu gala? Isa Muusa kun ka eenyuuti? Isa ka eenyuuti? Bani Israa'el. Haati isaa Israa'eli sanii gala jiqa. Israa'el kun Yaaqub. Yaaqub eenyuus? Yaaqub Isaaq jiqa. Isaaq eenyu? Isaaq Ibraahim jiqa. Haaya Muhammad ka eenyuuti? Ka Ismaa'il Ibraahim jiqa. Abbaan Ibraahim haadha adda ilmaan masaanuuti. Ana wa Muusaa wa Isaa ibna Allaatiin jedha Rasuul Muhammad. Nuti bara ilmaan masaanuuti. Ana awlaa minkum bi Muusaa wa Isaa ana kiyyaa hiyyee jamaara. Akkana ja'a deebisaa. Isin hin galleemmas. Duuba afaan Amaaraa dubbataa isan beeka. Isin diin Arabaa maa qabattan isaanii kun dhageenye isin warra keenya fa'aa kana jedhanii hawwoomsan. Isaan haa eenyu qabatan afme Gondarii Isaas Gondarii Muhammadis Oromoonis Somaaliisii miti. Maal hayimaanotaan goitaan ergee qabanne asuma orma keenya ni gowwoomsina jedhanii. Odeema diin biyya fagootii fiddan ka Arabaa san faayaan ijoolleen teenya dhiyoo ta'e osoo uumaan barin osoo diin keessan barin waan takka namni bareeti arrabsa malee bareeti faarsa malee osoo hin barre faarsuun osoo hin barre arrabsuunis karaa malee. Hayimaanonni kun jaba jechuu beekaa. Ammallee wa Isaa ilma Maryam jedhaniin. Isa immoo Maryama jechaa goitaan maaliif oola? Ilma Rabbiiti waan ormi jedhee fi Qur'aanuma keessattuu malaayikaa biraa anbiyaa biraa goitaan hogguu mula Suleymaanii Muhammadii maarree jedhu ilma abaluu hin jenne bar. Nuuhi Ibraahim akkanuma jaa bar. Tilka hojjetuna ateenaa Ibraahim jenne Ibraahim abaluu hin jee. Isa ibnu Maryama jedhamu Rabbi maaza kunoo ilma kootii miti ilma Mayrooti. Sinin galle dubbiin aboo namichi ilma Mayrooti ja'a jechuu bar laa wanni kana dhihimu goitaan Isa ibnu Maryama guja Sayyid almanamaati waan taru ja'a. Rabbiin ji'inaanii ilma kiyyaa miti jechuu isa kanan. Wa Iliyaas ammaas Iliyaan kunis ilma obboleessa Haaruunii jedhan. Haaruun obboleessa Haaruun Imraanni beeytaa miti. Haaruunii fi Muusaan adeeruma ta'anii fi Haaruun kanaani walitti tokkowwee si galte. Iliyaas kun nabi Iliyaas jedhaniiti duuba ormi kamalee cinqee ammallee hin tuunee jira. Nabi Iliyaas alayhi salaam wanni jedhanii ni beeytaa miti. Bagee isaan jedhamu Iliyaas maal jedhanii? Bu Iliyaas jedhamu. Iliyaas suni malaayikonni ormi cinqeetii ilaa hanga huunoo ani ijaa wanni isanii baree wanni barbaadee mootiin Israa'el kun ambiyuma kanaa didee Zarabiyootii qabaa jedhee achiin duuba hoguu rakkate akkamiin taayyoo rabbi kadhannaa waan ganama subii si dhufu hori jedhee ganama subii kada farda ganama gartu hori jechuu ganama subii fardi ibiddaa dhufu. Rabbi nu sodaatee jiru fardi ni belbela. Hin sodaatin goytaan irra himee miti yeetu warra abbaye boo. Fardoo belbelu gubbatti. Putiin jeetii bari Apollo ni beeytami. Apollo ni beeytami. Apollo maal qabdi laa? Adagaa gosa wanni billig billig gootu hin beeku mere inni namni itti dhiyaate ni dhuma jechuu bara sanii billig goote. Irra bahe hodha jibbahu. Kaana insiyyan malakiyyan amma. Malaayikumaa ta'e amma taa'ee kan dura kun. Ibliisis dura akkanatti gaa samii bahee jira. Kullun jarri kun cuftinuu mina saalihiina taraa وإسماعيل ilma إبراهيم سني بيتا ملا وإسماعيل جيت مجلا خاصة هيرا ريبوس من جي قرتم مونغا أكن وإسماعيل جامله إسماعيل رايف تنجو مالي بنجن إسماعيل كان عربني خين مهاجر جيجو بس قال ملا إن إبراهيم إلا ورجما جمال قالوا النبي إسماعيل عربا من جوه عربني در جرى جرهم جاني قاطان جاني يعرب جاني در وجرى در سنماتو غسا غدات بنينا غداتان goytaan sanuma nabiyyi godheef gaa amma eenyu araba haa isma abra abbaan ajaba isin galta abbaan ajabaa mi Ibrahim re abbaa fi ilmi sila wali gosuma tokkoomi namni gosa gale edaa gosa galuun kitaaba keessa ni jira noolichi yoo ala ta'e alumaan fi yaamee usee taa'u qaba jechuu ganta keessa jiran sin galleemma ala yoo ni fi noolee galis ammoo hojii adaba fi taa'u warra isaanii dubbatu dawan alaalaa qabbanan dhoorkitu jechuun maal jechuu kanaas nama barsiisa heera nama barsiisa. Kana gaa walumaa galatti qabatee jira. Namni as jiru. Ilma barcumaati. Jaddeen hin ta'u. Wali yasa si galtee yasa'iis. ويونس ولوطا يونس بن متى لوط المهاران obboleessa Ibraahimii wajji adeeme kanaa duraa beeke lootiin kun amma kana laaltu dubbii keessa gara boodaa dubbatee miti faddallaa badum alaa ba'adun taraamaa jimmatti namichi korneel kana booda dhalates kan marashaal ta'e ni jiraami jechu malee lootiin kun kan Ibraahim wajji dhufee beeke jaba orma san cufa dura haaraaniitu dhalee obboleessa Ibraahimii jarri kaan isaaf boodaa beeke Yoonis kunis duuba ilma mattaa jedhaniin Iliyaas reefuu sani Yunus kun du'eeti warra haadha Yunus kana taa'e dhokatee Iliyaas reefuu kabarare kun warra haadha Yunus kanaa sigaltee kagaaf tokko kan Yunus liqimse Yunus kanaa miti bari moodaa ja'a akkanumatti fitnaa qabaa beek Yunus kun Iliyaas kanaa mana haadha Yunus taa'e baatii ja'a mooqan dhoysitee dura gaafas waan inni ta'e bakkee booda ka'eetichi deeme isaa deeme Yunus kun du'e tokkicha kana qabdi duunaan gandaannarraan awwaalinaa jetteeti bar yoo Iliyaasiin barbaadamee itti jettee deemtee amma guyyaa torbaatti gaara keessa gartee godhate yaa rabbii nagaya yaa haadha Yunus eessaa dhufte yaa boosiin barbaadamee Yunus kiyyaatu du'e duuba sumaan na ajibbaataa ormaannarraan awwaalinaa fi dhufe naa ka'e jettee achii wajji ka'anii guyyaa torba galanii si galte yaa gooytaagaa lakkin asii kaateen na dhufte gaafattee waan na nyaachiftanii beekaa khabiirri salaa'uu fadhiidoo faraqaa agabuutii waan galchuun qabu. Siitu duriis na irraa kafalaati itti kennaa baranatti kennitan kabiirri osoo isi har'a yoo kintaala irra feeteef osoo ni fi lukkuu sitti hin kennin ammaas amata kintaalaa dhufa na irraa kafala jette yaa gooyte dullattii tana narraa waan isiin dhuftee narraa kafali jee rakata lama sagadeen afuri jee. Yunus lafaa ka'e haa guyyaa 14 eega du'e booda Yunus kun 14 ka'ee hayyee guddatee nabiyyii nuu tahee gaafa kaanis tizaazii malee ka'ee gandatti eegaa zaamni bu'uu dige je'ee deemee faltaqa makluutu achi keessaa itti afuri gooytaa jee achi keessaa baasee bara. Yunus kun gaafa ta'u nuu namicha santu baase laal isa booda darajaan wa kulla jarra kana cufa faddalnaa alal aalamiina jarri kuni. عالم جعل جنبيان نرجع مالي تفضيل إني بيتما إني تعجزي إني ثم ربي بيخو لا فضلنا بعد ما قلت إني ثم ربي وني المنا ما أنا أومف أكا إسا بين جتشو في مالي ويجب رجلتنا في وإذا لينا في إساتنا يانشسا موتي برا جلتنا وإذا لينا في ربي ما لوني أومف بيتا إسما بيخو وانا نقول نسبيق لا من عرف نفسه بأنه مخلوق جيتنا من عرف نفسه أنه كيف بيقي ياسين جيتو في محمد جيتو في عجبدو جيتو كيف بيقي يعني شاش جيتو كيف بيقي جيتو من عرف نفسه بأنه مخلوق. Ani makhluuqa faayidaan qabu guyyaa keessa hin dhufe hin taru jechuu namichi beeke. عرف ربه بأنه خالقه ورازقه. سنقل إنسان كان أكسب بيتا بيسي سمافون وأنا نغريب تفضيل خنلات على العالمين إسبيقوا ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم كلا جرج فاهم فضلنا خنين چالچسن جرا ilmaan isaaniitiisi ambiyaan kun walumarraa dhalatee as dhufee miti galte egaa obboleeyyan Nuh irraa ka dhalatee jira ka Ibraahim irraa dhalatees jira wajtabeynahum jara kana niin maratee wahadeynahum nis naatu qaceelche je ilaa siraatin mustaqiim karaa abiyootii gabaabaa jannata nama geessu kana karaa rabbi qofa beeku abiyootii jechuun rabbi qofa beeku beeka karaa rabbi qofa beeku kanatti naaf barsiise jedhe. Egaa rabbiin nama qajeelchu malee qajeeluun numan taanee baraa nama jallateen jijii nama yaa rabbi qajeelchi malee ja'alaa akkana nuun jaabar naaf qajeelche. Zaalika rabbiin tokko rabbi malee namni biraa hin taruu Abrahaam isinit dhufeen hambiyaan isinii hime santu hudallaahi yahdii bihi man yashaa'u min ibaadihi. Hafedhe gooytaan toohida sani qaceelchee sanirra du'a jedhe aboo sanirra cichuudha isaan fedhe. Walau ashrakuu sabar dubbiin akka akkana akkam jedhu maaliif bakka kanatti didde yoo naan jettan kitaabaa jee anaa miti. Singaltee amma kam jedhata rabbummaan wanni quba qabu tana malee waan biraa naan godhina jee nuti isa nyaachiftuu gibiran kenninuuf isa malee waan biraa yaamuu dhabu wanni inni barbaadu. Akkana jedhanii wamaa na'buduhum illaa liyuqarribuuna ila Allaahi zulfaa akkana jedhan jee muunji maal jechuun manaan akkana jechuun saba orma maaliif yaammatan naa achi nama maa na'buduhum illaa liyuqarribuuna ila Allaahi zulfaa bar rabbiin itti inni beekne agachiisan nu hin eenyne rabbi dura nuu dhaabbatanii rabbi dura naa dhaabbatan jechuun shirki jedha rabbiin ilmaa hin jiinaa na dura hin dhaabbatanii hin har'a isinitti naannanii hin beeku ani toohiduman na beekaa jaa abaluu aana jettee muruun hin ta'u. Ambiyaa kitaabaan himee abaluu haasee muuja isaatu erge. Gantummaan namicha tokko shuumuu har'a. Har'uma nama tokko qabatanii waliyyii ta'uun tokkos ajaa'ibaa bara. Hogguu sangaa kanuma namaatti deebise kan namichi tokko agalgilootii kan qaban immoo shuumamu. Asira laqa amsa laqa akkamiin ta'a barqa. Namichi tokko namummaa ka'ee khaliifaa godhee waliyyii godhuu yoo kataatu ta'e dubbummaan ka wayi namumaa dhibbii nama rabbii ta'uun. Hogguu sana nama dhibbii Aishaa Faatummaan yoo namni hadiraa ka'ee dhaabe ka tokko ka'ee khaliifaa achi godhe amma waliyyii godhe jechuun hin dhufne aboo dubbii kanaa mee gallaa rabbi sodaadha dubbii namni illee namni biraa ka waaqara illee nama jechuudha. Dunnu amma kana gowwaa godhuun dubbii miti wanni akkasii hin jiru waan akkasiiti miti qaraatu wal barsiisu wanni goyita quba qaba akkana jeelaan wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim dhaalika rabbi malee kabiraan taru jechuun hudallaahi karaan qajeelloo sani yaadii bihii man yashaa'u min ibaadi duuba isiin godhaan numan taane bar rabbumaa itti qalceettee toohida irra dida malee hamma mana yaamu reefu madarsa fudhadhu kai tokko dhufe jedhan achi deemaa jedhe kaan singallemma walau ashrakuu jarriin akkasitti dhiira jiru Muhammad Nuuhi irraa qabi Muusaa irraa qabi jarrummaan Ibraahimiin nabi Muhammadiin Iisaan Muusaan jarri kun bar odoo nama nan tahin xiqqisuma keessa fide lahabi dhahoo anummaa kaanuu ya'maluun. የሰሩት ስራ በሙሉ አችቡት ያባመሱር አይደመሰሳል እሺ ቆልቆሌ ዲሲ አቀለጃ ሲንገለማ ወላ አሽረኩ ላ ሲንገለማ ዮጥቂሹ መና አችቲ ዋታ ዋንተሩቱ ኡፋ መክሉቅ ማህና ከይሰ ጀባን ጅረ ጀቹ ልቡ ከይሰ ዱፍቴ laabi dhaqnu wannummaan dalaganuun bar shirkii tana gooytaan bijibba dirree baasee hime quraananni tasniifa namaa ta'e naaran inna allaha laa yaghfiru an yushraka bihi jedha laallaan kana numaan hin fayyine wayaghfiru maa duna zaalika kabiraallee niin dandajee hime tanatti hin dhihaatinaa jee naa achin nama yaaminaa jee dubbachaa. Jala yaati maqiyaaboon qoranii farda inni dhufanii salaamu alaikum jechuudha. Abiirree eessa jira ooyiruu jira. Aboon nama gurguddaa dhufe kan fardarraa hiika. Ilma tokko dhufe hojjan Ibrahim dhufe obbo salaamu alaikum. Alaikum salaam jarana waa ishee illee beeyne. Salaamu qoomu karuu na barre jarana waa ishee illee beeyne famaa labis an jaa beeyni noo. Egaa gadi ta'an keessummaa deemeetuma sangaa guddaa fidaa jee qalanii haniiza godhanii dhiqadhaa jedhanii Jibriil fa'a giftiin dhaabbattee nyaata fidanii fi harka hogguu buusaniif nyaadha haguu jedhan nyaanni eessa saboo jarana maali wanni nyaanni isin maaf irraa sodaanne Ibrahim Askoot barana Jibriil fa'a. Qulqulleessi Mikaa'elii waa nyaanna nuti. Saba dagoo isin hin nyaattani maaliif dura mulluqtaan nu jirtan? Aboo dhageessa jiraan bakka dhufe birra nyaata namni wadaaja duuba ilma uumaan baranaa hadhaloonni bara egereete. Wayinuun taane kamraatu qaamatu fasakkas wajja arriin dhallaa jechuun wadaajaa dhabuun kaani jeebbee kun yeekun sin galle. فلما زال عن إبراهيم الروع أما وداني جبريل فلف بؤا يقولين قامس بعد أبو إبراهيم الرجا وداني من كاين الجانب جبت الدويتين وينون طال أري ولي الله جنات بربويتان أبو باجع أبو ما تنجري بربي يقول يا أخو أبوتنا إبراهيم فلما نك إجيبا أما جرنا إيه سيئة أبو صندومي تتيانا ورمسنبتي نابالة دربو إرومي جرى في جبان نيو دابتنو إن إبراهيم الحليم أواجه صار جاتنا في قوم لوط إنما دابت.